السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya jaalatamoo fi kabajamoo, Rabbi sinaa kabaju. Alhamdulillah, asalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. قال الله تعالى في كتابه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ربي أكن جاء قرآن خيست آياني إسلام ما خيست يرو جل قباتيف نبي محمد الربوت سورة اقرأ يوتو خنتمور الربو يمو اليوم أكملت لكم دينكم آية جو خناتمور الربو. آياني خون ummata islaamaa biratti iddoo guddaa qaba. Akkuma aayanni quraanaa kan biroo iddoo guddoo qabu, aayanni kun bakka guddaa qaba islaamummaa keessatti. Rabbiin guyyaa iidul arafaa keessatti 30n quraanaa isinii xumure, islaamummaa amantii isiniif ta'uuf isiniif jaaladhe jee, guyyaa jummaa kan iiddinii fi jummaa walirra dhufe keessatti ardura rafatti alyawma akmaltu rabbi buuse. Arra guyyaan arraa guyyaan jummaa fi iiddii warri warran dhufteef, nuti bakka jirrutti namni fageenya irraa dhufe yoo tahe malee iidas ni salaanna, jummaas ni salaanna. Namni immoo harayyu dadawwaltanii iiddi guyyaa jummaarra dhuftee jummaan hin jiru jechuu waa hafarsitan, arraba keessan gaddeeffadha. Jummas ni salaanna, iidas ni salaanna. Allahu akbar. Inni lammaffaadha. Wanni guddaan hawaasa tokkorra gizee rakkoon dhufte muslimtoonni rakkoo akkatti keessummeessu qaba. Gammachuu akkatti keessummeessu qaba. Wanni harkaanu qabu tokko tokko dhimma qahaxiitiin wal qabatee akka mana mariitti dabree ture. Yaadachiisa dabalataa kan yaadachiisuu barbaadu, rakkoon lola rabbii nama fiddu hamma waa 10 takkaa jira. Wanni samii tanarraa rooba dhaabu, hawaasa kana rakkoo keessa galchu, nuti muslima nageenyi keenya nuufi rabbi jidduu yoo nagaya tahe lafa tanarra nagaya arkanna. Allahu Akbar. Yoo nuufi rabbi jidduun nagayni dhabame lafa tana keessatti kufiitii diinagdee, ibdeelee adda addaa, wal dhaba, khilaafa ollaa afooshaa jidduu jiru, hiddaaf rahima jidduu dhufu saniif saaxilamna. Nuti muslima. Muslimni akka ifiin fedhun harkatu. Wanni samii tana qahaxii nama buusu diliilee ulfaattuu jira. Diliin bakka sadii qoodamti. Dilii xiqqoo, dilii guddoo fi dilii hundarra guddoo jamtee jirti. San yeroo qorannu hawaasa keenya keessa diliin xiqqoo bira kutee, dilii guddoo bira kunnee, dilii diliirra guddootii dalagamu jira. Kun ragaa qabatamaa waan harkaa qabnuuf jecha. Arrarraa qabnee namni rabbi sodaannu haa tawbannu, rabbi nu haa araaramu, amiin ja'i. Rabbi nu haa araaramu. Rabbi nutti haa araaramu. Gaaf tokko rooba barbaaduuf Nabi Muusaan bahee jaan. Yeroo gabbahu nama dilii amata 40 dilii dalagu jiru, ka diliin takka irraa na firiituu isin keessa jira, rahmata isiniin kan nu jedham. Nama dilii gaafa dardarummaa irraan tawbatiniin nu keessa jira bariyaa jara keenya. Ka gaafa dardarummaadhaa tarraan tawbatiin maal abbaa isii kataa'ee taa'uun. Maal jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam? Namni munaafiqaatiif kuffaarri dilii dalagu tana akkuma tiichichi funyaanirra qubatee harkaan firraaf kaasutti fakkaattii je. Wayin rabbi dhagaa haree jaanuti. Dilli kufrii addunyaa gubbaa jiruu ni jira, maal balleessise rabbiin nu kitaata jaa. Takka diliin irraa haftee hin jirtu, ta guyyaa isaan qatte halkan itti hidhee xumura. Diliin namaa walit diruu, diliin ragaa cubbuu walirra masakkaruu, diliin ribaa nyaachuu, Diliin zakaa dhorkachuu. Diliin sagaggaalummaa dubartootaa fi dhiiraa. Diliin hiddaa rahimni wal muruu. Hin arkamtu yoo jettan numa soobdan. Nu keessa jirti jara keenya. Ifii dabnee Rabbi komannu. Haa ta'u bannu gama Rabbii haa deebinu. Diliirraa wal haa qabnu. Ollaan ollaa haa tooyatu. Nama mana kireessee ollaa keessan jiru too'adha. Mana kana Rabbii isin ijjaare. Naman taane keessummeessitanii kireessitanii fi achi keessa taa'ee badiilee adda addaa akka hin dalagne. Sanbichaadhaa miti. Nabiin alayhi salaatu wasalaam guyyaa tokko osoo karaa deemanii qabrii lama dhufan. Qabrii tana keessaa iyyansaa dhagayama ummata islaamaa iyyansaa dhagayama qabrii tiyya. Nabiin gubbaa dhaabbatan alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa dubbatan Jibriil wahyi itti goone maaliif qabriin tun iyyiti jennaan abbaan qabrii tanaa fincaan firraan qoorsu je. Wanni inni qabrii keessaa gubatu jiruuf fincaan firraan tiisuu je xaaharan eeggatu. Qabrii keessaa wanni iyyuuf namni kun rakkoo tana qabaa je nabiin alayhi salaatu wassalaam. Inni lammaffaa ka qabrii tanaa nama waliit dira je. Dubbii kana biraa fuudhee abaluu kana siin jee abaluu kana siin jee jee hawaasa kana waliin naqa je. Har'a nama waliit diruun masgiidaa unus seentee jirtii bar jedhana. Dirreerra osoo deemtu masgiida seentee irraan tana nama waliit diruun. Wallaahi billaah qabriin zabana nabii eeyyitu nuti nabiyyii mitiin dhageenyu malee arras iyyuma jirti yaa jeerana nama waliit diru. Namni nama waliit diru nagayaan harkatu. Bultii keessan nagayaan harkatu. Diinagdee keessan barakaan harkatu. Hawaasa keenya nama waliin buusuu, wal faraduu, maqaan taane walirra kaayanii qaama nageenyaa wal geessuu, hiddaa rahimni mana adii wal geessuu. Namni Rabbi sodaattan waan kanarraa dhaabbadha. Guddinni karaa kanaan dhufu hin jiru yaa jarana. Inni lammaffaadha akka reefuun tana sheeyni keenya dubbatan zakaa dhorkachuudha. Namni zakaa maallaqaa keessatti hafe aboo nun miidhina yaa ummata nabii. Nun miidhina ilmaan namaa miidhina zakaa isin dhorkattaniin qixaaxamu jirra nun miidhina Rabbi sodaadhaadha. Aboo nun fixina. Nun fixina ifii wayii harkaa qabdanii miskiina qoraan gurguratu kana laala. Nama soomaddaayyoo kanarraa osoo gommaa ol guuruu du'ee jira jedhan ummata nabii. Maa nu fixxan? Maa qaaxii tanaan nu fixxan? Dubartoonni keenya oduu asirraa waa dugda baatu ka lubbuun baatee jira jedhan, ka ilmoon irraa baatee jira jedhan. Isin magaalaa tana keessaa fuula arraabdan. Baadiyyaa tanaa maan oone? Maan oone kana? Ati jimaa qarshii kumaa qamaataa bar. Isaan waan ilmaan galanii dhabanii ilmoon itti boochii bar. Uummanni kun iddaara hima keenyaa miti. Ma akkanuma wal faradumaa fi wal jaluma qotuu hojii godhanna. Maan dhimmamne maa wal irraa yaaddoyne. Namni osoo qoraan gurguratu ilmoon irraa baatee jira jedhan jedhana. Isaan Rabbiin maal balleessan nuti Rabbii maal dalayne Rabbiin akkana nagaya nu godha. Rabbiin gaafa waa si kennee fayyaa si kennee nagayaan si teessise si jaalateetii miti. Isa akkasin rakkisu san jibbeetii miti. Watilka layyaamu nudaawiluhaa beeyna annaas carraan naannawee dhufuu ta'a. Ka isa bira xarra keessummummaa jiru yoo mammaa amata 20 booda si bira dhufuu danda'a. Wanni balaa oofu jiru akkasumas dhimma ribaadhaati. Dhala nyaachuun islaamaaf nuun ta'u yaa jarana. Nyaanne sii garree sii guddannan agarre nu kufne. Nabi alayhi salaatu wassalaam namni dhala nyaatu ribaa nyaatu irra xiqqaan isaa akka nama haadha fuudhee wajji galuuti jee ummata nabi. Hadiisa nabiitiin dubbate malee sila afaan kiyya nan je'u ture jedhan. Akka nama haadha fuudhee wajji galuuti jedhan. Kun maal agarsiisa? Akkamiin namni haadha fuudhee wajji ni galaa sargii godhate jedhana. Irra xiqqaan nama ribaa nyaatu akkas wallaahi maallaqa harkatte malee bara kaan agartu. If duuba deebii ilaali nyaattes gartees waan ta'eef. Deeynuma namaaf irraa kafaluu hin dandeessu umrii keessan ma dalayda. Zabana dursan namni tokko osoo karaa deemu jiru ooyiruu takkan dhufe. Ooyiruu san duumeysi samii irraa dhufeeti isqi hadiiqata fulaan jaa, duumeysi samii kana keeysaa maleeykaan ooyiruu abaluu obaasi jette. Gaaran roobeetuma maagadni bishaanii kun yaa'ee ooyiruu san seene. Namtichi karaa deemu bishaan kana jala deemee ooyiruu dhaqee, duumeysa kana keessatti sagalee ooyiruu abalii obaasi jettu dhagahe. Ooyiruu ta'e sana keessa maal dalaydee jeen abbaa ooyiruu saniitiin. Maqaan kee eenyu jee gaafate. Abalu jee. Maquma duumeysa keessa dhageessani abbaan ooyiruu himeef. Mee hariiroo sii fi Rabbi jidduu jirtu. Hariiroo sii fi Rabbi jidduu jirtu. Ka duumeysa keessa ooyiruu abaluu obaasi kophatti je'amte tana naa himii jeen. Namtichi kam je? Ooyiruu tiyya gizeen oomishadhee bakka sadiittiin baasaa je. Waan bakka takkaa zakaan firraa baasa. Waan bakka takkaa shanyiifiin ol kaayadha. Waan bakka takkaa ilmaaniin naa nyaataa je. Biyyaan addatti ooyiruun isaa bonaa gannan qabdu. Hawaasa keenya ka gabaree ka naggaadee wanni kuffisu jiru waan beekanii raagan dhaqan jedhanii tan beeyneefillee waan dhaqanii ufiitiin teenya bakka zakaa kana. Diliileen nuti dalagu jirru hedduu. Rahimni rahima muruu jira. Ilmoon abbaa ilmoon haadha quba qabaatuu dhabuu jira. Guyyaa takka dargaggeessa tokko jira. Abbaan qabu ture. Dargaggeessi kun abbaan qabu. Ummaa qaba. Dargaggeessi kun ummaa takka qaba. Bakka inni oolu, bakka inni bulu hin beektu. Nyaata bichaadhaaf dhufa ummata nabii. Nyaata bichaadhaaf mana dhufa ummaa isaa bira. Haadha manaa qaba, haati manaatilleen cinqii isaa dadhabdee jalaa baate dargaggeessa kana. Guyyaa takka ummaa isaatiin dhufee ummaa isaatiin nyaata godhi jee ummaa isaa fayyaa hin qabne dirqisiise. Hoggaa isiin nyaata gootee itti kennitu nyaata kana akkamittiin nyaadha jee dhiitee irra facaase. Haadha isaa ibiddaan gubee nyaataan gubee. Aboo, namni gariin ka jaartii irraa hodhee fudhachuu hin dandeenyeetti haadha jeeyinomaa bar. Manguddoo arrabsaa bar. Hiriyyaa ummaa isaa arrabsaa bar. Ol deebi'ee jaartii irraa dhiyaanan fudhatu bar, hoteelaa nyaata. Kijibaan kun. Haa akkanaatii ummaa isaatirra nyaata gannaqe. Aboo, Rabbi sodaattu ilma kiyya. Aqummaan hamaadhaan beeytu. Rahimummaa akkamiin na murta jennaan, Rabbi sodaattu nama sodaachisanii miti, Rabbi sodaatan ta'e samiin baadhu jeeni bar. Yaa ummata nabii, haadha tamtu ilmoo irraa gammadu jira. Intala tamiitu haadha duuba rafu jira. Dubrii imaama nutti ta'ee jira bar. Arra wauma gara daddagee jirraa bar, namni naamusaa ladhabu jira bar, qahatiidhaan wanni nu fixe dargaggeessaa fi shamarranii bar jedhana. Sodaadha abbaan ittiin dubbatu bar. Sodaa haati ittiin dubbattu bar. Yeroon qaba jettii bar. Maal jette haati tun? Aboo, humna teenna laallattee Rabbiin humna qabu sii kanarraa haa dhoorkuu jette. Abaarsi kee gurra kee biraa waliin kutuu jeen. Eenyuun akkana jee? Eessuma isaati? Ummaa isaati. Kiiloomeetira takka osoo hin deemin gommaa makiinaatiin nyaadhame. Mattawaaqaa isaa fuudhanii irra dawwalan. Bilbila isiidhaa irra dawwallaa kaafnaan, abaluu abaluu kajamu ilma keetii jennaan, ee kiyyeet. Bara kana makiinaa jala seenee du'ee janiin. Odoo duuti taraa lamaa jiraatte Rabbitti haa deebisetu. Allahu Akbar. Macsiyaa akkanaa dilii kanaatiitu ayyi guddoon mana keessaa oo'u jirti. Manni kun nama meeqa dahee jira beeki, balaa meeqa sattaree taa'u jiraan ummata nabii. Mana kana keessa balaa meeqaa oomishama. Balaa TV adda addaa qullaa laaluu meeqaa oomishamu jira. Na kijibsiisi deemi mana abaluu abaluu. Dhiirti ala babbareeddu kun karabaattaa kaayattee deemtu kun halkan shiishaa fi sallaalaa bultii bar. Nama Rabbii fakkaanna gisee gabbaanee mudawwar kaayannee jummaa ruuza nyaannu. Manni keenya keessa akkan qabu yaa jarana. Aboo Rabbi haa sodaannu. Nuti Muslima Islaamummaaf irratti hin dagannu. Islaamummaan nagaya jechuu faarsina. Garuu akkan qabnu mana keessa. Balaa kanaaf kan nu saaxilu jiru dilii teenya jarana. Dilii isin bichaa osoo hin ta'in abbootiin amantiillee najaa jalaa bahutti hin jirru. Rahima jabeessuun, ribaa irraa if eeguun, zakaaf irraa tiisuun, hiddaa rahimni wal jabeessuun, ollaan ollaa kabajuun sababaa samiin tun namaa jiidhuudhaatiin jarana. Inni itti aanu arraba. Namni wal arrabsu. Guyyaa takka dhiyoota dhiheenya kana makiinaa seenee ciroo deemu Ayyonni asii ol yaa'an makiinaa keessa wal lolanii guftaa walii qaban. Arraba takkaan arraba akkasii addunyaa gubbatti hin dhageenye. Intaluma nikaa Islaamaatiin dhalattee akkasii waa arrabsaan naan gallee yaa jiran. Makiinaa keessa namni nyaara haaddatee jira ummata nabii. Gurraan qabadde Rabbi sodaadha gurra. Yoo ati us jettee si dabarti. Akkam goota? Wanni harma wal ciniintee wali jirti. Irraa adda baafnatti wanni ajnabiyya. Yaa boo rakkoo nuti seenne yaa ummata nabii. Arrabni isii afaanii bahu an takka arraba akkasii addunyaa gubbatti hin dhageenye. Yoo akkasuma jiraattan ammoo jannata Rabbii waan kajeelluu hin qabnu. Namu waa akkam qaqqabu yaa jiran.